Yoo! Hashama harka fuula kan qabdanii jirtanii jaallattoota hojjettoota ilmaan Oromoo akka YouTube Riidii Maankush hordoftan. Akkamii nageenyi kiyya qilleensarra bararee isin bira haa gahu jecha waaw. So, mee nagaama keessaniifuu keessatti kaamilee ofiif kennaa mee nagaa qabaachuu kiyyaaf jecha ofumaa keessaniif jecha maal jettan beektanii? Alhamdulillaahi baga rabbiin isin nagahee nagaa kiyya fayyaa kiyya naa kenne jedha. Gisee takka mee rabbiin galateeffadha isin hundi keessanuu. Zimmatanii nyaachuu dhuguu laaluu viidiyoo namaa. Maali wanni akkanaa? This is haram. Galateeffatanii bitanii garuu guyyara galateeffatanii nyaatanii galateeffatanii dhuudanii oo galateeffatanii yoo hin galateeffatin galateeffadha asumaanuu si yaadsiisa taati alhamdulillah dha waanuma hundaaf yoo jechaadha. So badeera na fakkaate hojjaan xiqqoo si hin babbanne garuu piraankii ajaa'ibaa san akkami piraankii ajaa'ibaa kan argitanii argitanii hin argine namni jedhee waan jirutti fakkaatu. Akkam isin toleera yaa. So har'a immoo wanna ajaa'ibaa wayii qabadhee isinii dhufee jira jechaadha. Wanni kun wanna irra qabadhee isinii dhufee wanna ajaa'ibaa keessaa yoo jechaadha wanna dhugaatii. Fakkii wanni kun barumsa baay'ee namaa kenna jedheetiin yaada. Kan dhugaa barumsa namaa kenna. Wanni kan fidee dhufeef illee waanuma sanii fi waanuma akka inni barumsa namaa kennu waan beekuuf fidee dhufee waan biraatiif osoo hin ta'in jechaadha. Innis maa inni jettanii na gaafachuun keessan hin ooltan. Isinii deebisa isa maal akka ta'e jechaadha. Maa inni inni yaa. Inni kun maa inni isinitti fakkaate? Kaameraan hin dhokata wanni har'a isiniif jedhu jechaadha. Kaameraan dhokatee jira. Shooppingii keessatti isinii galeera jechaadha. Shooppingii guddaa keessatti jechaadha. Biyya biraa keessa biyya Awurooppaa kana ta'ee biyya kamiyyuu ta'e jechaadha. Ijoolleen ta'e akka shooppingii san keessa gurgurta yoo ka jiraattu akka of eeganiif jechaadha. Wanni akkanaa kanarra akka isaan of eeganiif fi wanna kana fidee dhufu jechaadha. Dhufeef jechaadha. Maa inni namattuu isinii galee akkamitti akka namni hatu isin mul'isa har'a. Kaameraa waraabameen jecha kaameraa waraabamee dhokatee waraabamee hatameeraa garuu jechaadha akkami akka nama hatu ulfa taatee akka nama ulfa taatee tiniin seentii mucattiin isiin namni waan arginetti fakkaata garuu kaameraan saqalamee jira garuu hataa jirti. Akkamitti waan isin hin eeyne akkamitti akka isin hattu jechaadha waan namni hin eeyne anas baay'ee na ajaa'ibeera maaliifuu uummanni keenya achi keessa yoo ka jiraatu taate yoo nama gurguru taate shooppiinkii akkasii guddaa san keessa namni gurguru yoo jiraatu taate akka eedaniif wanni akkanaa kana jechaadha seera namoota akkasii ta'ee waanuma birayyuu ta'ee jechaadha akka eedaniif seeran jechaadha amma fakkeenyaaf shopping akkasii keessa hojjetin jedhu amma obseen fakkeenyaaf shopping akkasii keessa hojjetti obseen asitti biyya kanatti shopping akkana keessa hojjetti bakka itti waa gurguran jechaadha. So saniifuu namni biraallee namni akkasii yoo jiraatan taate akka isin eedanii fi viidiyoo kana laalaa akkamitti akka isin hattummoo isin ajaa'iba wanna nama ajaa'ibu wanna namni hin eeyne yoo isin tole viidiyoo akkana akkana baay'attu isinii dhufuu danda'a naa barreessaa waan akkanaa haa naa fidiyoo haan jettan taate koomentii jalatti naa barreessaa isinii fida akkasumas immoo wantoota biraas qabadhee dhufaa jira wantoota baay'ee irraa waan barattan kan dhugaa waan irraa barachuu dandeettan yaada bareeda qaba sanis fidee isinii dhufa kan immoo yoo ka waan akkanaa kana nu fidi naan jettan taate naaf barreessaa viidiyoo Comment jalatti warroonni yeroo awwalaatiif haariyaa taatan YouTube kiyyaaf subscribe like share godhaa seenaa isin jedhaa ammaaf kara viidiyochaa waliin ilaalla isin jechaa birra. Bakka koo gahuu dhaabachuu hin danda'u takkallee. Waadaan ofiif seenaa fuuldurattan deema ammallee. Kaleessi darbeera irraa baradheera har'ammoo. Abjuu koon dhugoomsa onnadheen jabeessa. Laala asinummaam. Ajaa'iba rabbii kana laala laala laala. Laala mee. Hmm? Ulfa fakkaattee tiniini. Wanni ma akka ulfaatu jira na fakkaata. Ulfa yoo ta'e wanna akka garaa wanna ulfaatu jira fuudha. Ka namni fuudheetiin ofirratti galchu. Waan akka isaan na fakkaata boonni kun. Fayyaalitti bishaan itti fiddi badee akkas nyaata martu hin argine isiin. Allah rabbii kiyya, salphina, salphina, salphina. Mee isinummaanuu yoom akkamii yaaddan? Mee namni akkana hin godhatanii yaaddanii beektanii of keessatti? Ani garuu takkaa nama akkana jechaadha yaadeetu hin beeku. Kuni waan nama ajaa'ibu, hedduu nama ajaa'iba. Isin garuu ulfa fakkaattee akka wanni ulfa laastikiin hin jira, laastikii san akka hin baanannu bakka namni oota waan akkana kana godhun namni hin argu. Uummata akka hin argu. Waan ulfuma fakkaata waan ta'eef. Security-dha. Isin immoo boorsaa keessan kenne kaa, isin akkam namni arguu danda'a sila? Booteen boorsaan isin ajaa'ibaa ka bira boote biraati. Allah, jalaan bubbu'aa deema, wanni jalaan bubbu'aa deema. Astaghfirullah, gadi buutu. Allah. Kana jechaan hattuu ajaa'ibaati bakka hattuun akkanaa tun jechaadha, hattuu plan hin deemtu isinii galee, hattuu plan hin deemtu argitanii bitanii. This is a plan hattuu bakka. Wow. Pilaanii hattuu hin deemtu argitanii jirtanii bakka tunniin pilaanii hattuu hin deemtu akkuma jiru dubbachuuf jechaadha. Argitanii jirtanii maal inni waan akkanaa kun ka isinii fidee dhufeef jechaadha, akka irraa of eeganiif ijoolleen hundi kennuu, ijoolleen teenya ta'a waan akkanaa keessa gurgurtu isa irraa of eedee waan akkanaa kana osoo seeraan eedee baay'ee bareedina fakkaataa. Haga dandeettanii isin hundi keessanuu waan bakka hojjetanitti jechaan eegas illee yookaan isinitti iyyamuun keessa waan ooluuf bakka hojjetan hundatti akka of eedan barbaadaanii kara kiyyaan jechaadha. Namuma kamiyyuu yoo namni ol seene seeraan akka ofirraa eedanii kuni kan mul'isu. Nama ulfa ta'e, maal ta'e, eenyu ta'e hin amanina. Adii tana keessattuu adii hin dhagahinaayyuu. Adiin marti takkaa miti galeeraa jechaadha. Adiin martuu akkuma fayyaalessi jiru illee jechaadha, badaan bataan itti jira. Nama baay'eetu kana mudate. Nama baay'ee takkaa lama osoo hin ta'in jechaadha, baay'eedha kana mudate. Waan akkana irratti baay'ee na mudateera. Ka kana ol irratti na mudataniiran adiin jechaadha, biyya kana keessatti waan baay'ee mudannoo baay'eetu narra jira. Yoo karaa kanaa waan akkanaa kana jechaadha. Saniifuu osoo of eedanii barbaachisaadha. Takka wanni akkanaan keessatti isin harkaa fudhannaan eegasii immoo isinillee isinitti qaaqamuun keessan oolu. Kun waan hojii keessan ta'eef jechaadha. Amma kan argitanii jirtanii garaan fakeiin akka jiru argaa jirtanii jechaaf hundi keessanuyyuu. Fakkeenyaaf, namni tokko waan akka isaan godhateetiin jecha biyya keenya keessatti, fakkeenyaaf biyya keenya keessatti waan akkanaa kana ka dhugaa shawwaduu dandeetta. Ka dhugaa, bakka ka dhugaa biyya keenya keessatti ka dhugaa shawwadda. Maaliifuu kaameraan maanuu hin jiru haa. Baasuu hin dandeettu kaameraa keessaayyuu. Biyya keenya keessatti baay'ee shawwaddaa. Waan akkanaa kanarra irraa of eegaa isin jedhaan. Kara kiyyaan kuni dhaamsa kiyyaa. Akka isinitti tole immoo abdii qabaa. Viidiyoon kun akka barumsa irraa baratanis abdii qabaa. Yaa. Kanuma isin jecha, akkuma isin jedhe jechaadha, wantoota babbareedaa, wantoota haaraa, wanna irraa isin barattan, wanna nu marti kennayyuu irraa barannee itti bohaarru isin fidee dhufa. Yeroo gabaabaa keessatti jechaadha turuu. Amma Ramadaan illee seeneeraa, garuu san yeroo Ramadaana keessa iyyuu dhaggeeffachuu waan danda'amuuf, yeroo Ramadaana keessatti illee waan hojjetamuu waan danda'amuuf, rakkoo takka iyyuu waan hin qabaanneef, oota Ramadaana keessatti, indoom oota Ramadaana keessatti waan biraa gad dhaggeeffata. Wanna kana yoo ani yoo hojjedhu ilaaltanii serious ka dhugaa isinitti tola. Ka dhugaa waan kan dubbachuun barbaadu garuu ka dhugaa isinitti tola, bakka waan an qabadee dhufu jechaadha. Proud taatanii akka isin bohaartan abdii guddaa qabaa. Saniifuu na eegaa isin jedha. Wanna kanarratti ani jechaan sa'aatii madhabeetiniin malee yaada baay'ee qaba. Yaada takkaa lamaa miti qabu jechaadha. Hin dhumatu waan kiyya jechaadha. YouTubeii tokko kana bichaa miti. YouTubeii sanii naan ga'u. Serious kan dhugaa isin jedha, garuu no time. What can I make? What? Nan aarsinaa. Amma tanumayyuu mee subscribe 100,000 guutaa waree keessan dhiisaatiin jechaadha. Anuma amma keessa keessa afaan na gugee. Saniifuu isin akka isin jedha, haguyyee haga viidiyoo biraatti walitti deemtu, guyyaa guyyaa gaarii, halkan halkan gaarii, torbee torbee gaarii qabaachaa eeggachaa, kaaraa seentan immoo baga nagaan dhuftan jechaa, ammaaf kanuma isinii xumuraan arii diimaa gaangii yookaan arii diimaa kursiin jechaa, ciao, isinitti haa tolu birraa. All set. Woo, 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 woo. Pull up, pull up, I pull up, pull up, pull up, I pull up, I pull up. Records on records, got records on records, I'm riding around in a